Ammarraa sinna miidhee sinna mo'ee an jaladheen beeku kan biraa jiru kobaati wal beena rakkoon nammiine takkuma wayyaa bareedan akkottu hiikan kee kun adduma jiru kobaati wal beena rakkoon nammiine takkuma wayyaa bareedan akkottu lakkii kan kee kun adduma ergaan guyyaa si argeeti yaada keeti kunoo kophaa na dubbisa malmalliisa ergaan guyyaa si argeeti yaada keeti kunoo kophaa na dubbisa malmalliisa haati silaa kophaan qabdu si jaallachuuti an beektu yaada galee jiruuti yaa qabaamee mee mana kottu haati silaa kophaan qabdu si jaallachuuti an beektu yaada galee jiruuti yaa qabaamee mee mana kottu dafii kottu as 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 kottu. Siddisee siddisa birraa nafsituu kamuuta halkaanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uummata keenya qaalii fi gaarii nama akkam jirtu nagayaa fayyaadhaa jirtanii bakkuma jirtanii salaamanni keenya onnee irraa burqee haa jechaa isin biraa ga'u jecha har'aan tana chaanaalli irra harkatti argamne chaanaala nama taatee beektan isinitti guuttadha. Har'aan tana akkuma argitanitti shaashan baay'ichaa babbareennee dhufne. Gineeti Mustafaa gad ergine ala gad ergeeti sababa saniif jecha mee nama haaree ija haaree isii darbineeti wal barsiisuuf deemna. Akkamitti wal si barsiisuu deemna har'a. Maal jaalladhi? Eh, ni bareeddi ammoo mucayyoon kun nama babbareedaan deemu eegalte maal kan akkam isaa? Dura. Eh, Dura. dura. Duris Dura kaa- takkaa namni fokkotaan na jalatti argame hin beeku. Dogongortee jirti. Takkanaa tun baay'ee jijjiira. Wanni hin barsiiftu ture adu. Kun baradha. Baay'ee faaya. Faayo. Faayo. Ayyo bareeda maashaallah maqaan keellee akkuma keetti faayo. Si beekti isin? Na beeka. Na beeka duuba ka dura si'a maqaa sitti bachuu fedhaayyo. Kan na beekte. Ayyee ka. Bareeda ayyee. Ayyo gullee. Faa wajjin wal barattanii jaasoo hame. Akkas jiree. Deemee dhufu. Nu dhiiftaaree kan rakkeessa xiqqoo. Eh. Maal olii. Rakkoon qabu. Akkanuma wal barra. Akkana wal barraa? Hojii haasaa hame wal babbaradhaa. Maal wal baran nafee maal kun wal barsiiste maqaan faayotte. Achi achi umriin tee magaa biitu ta'e. Umrii umrii illee ma? Dhalaan gaafatanii. Umrii dhalaa yoo feete 10 fa'aa 12. Biitti ta'e eessaa gandi ta'e eessaa eessa jiraattaa maal? Maaliif maaf gaafadhare? Maal inni dila san poolisii. Lala nama arge hunda bilee poolisa aniin kun. Ati wal Poolisa inni Ani moo? inni poolisa. Rabbi siif deetu mana si fidee. Na laaluu hin dandeettu. Na waa jaalalaa mi? Ha? Dirqiin deemu jira ammaa. Har'uma rabbi lafa silaa. Oh, maafiyaa na fiddee kuullee. Maafiyaa. Maafiyaa. Maafiyaa na fiddee adda oftee oftee. Laaluu hin danda'u yaa achi ilaaltii jiru. Cufamtee. Ayyee bareeda. Laaliin anaas ilaala. Akkasii ayyee. Ayyee kulliyye. Daraartuulleen gajaartii si barbaadaa jirti. Tana dura si dhageetiin jira. Amman tanaaf kun isii si agaree si fide akkami bareedduu miti. Sasaadha bareeddu jaallatan. Jechi kaa waan barbaadamaa jiru takka kaanii barbaadda jetti saniif hin barisin biraa kophaatti haasofitanii jeeba. Ayyee. Isiin haa fiddee miree. Isiilleen dunnatti taa'u hedduu si jaalatti hedduu nama si beeku nama si dinqisiifatu nama halaalaatii miti nama si hin beekne ganaaf barsiistuu miti si gada. Likkittiin si beeka. Maal fa'aa narraa beekta fakkeenya? Waa hunda ni beekti. Maal fa'aa kaa? Jaartii ta'e akka Qabaatullee rakkoon qabu. Afur eeyyamteetti uumisi. Nani jaartii qaadhulee rakkoon qabu ganaallee tabiraa fuudhu rakkoon qabu. Ammaa rakkoo. Homaa rakkoo. Atummaa naa jirna. Lameen ta'an sanaaf. Duuba akkas taanaan nan jaalattu kan namni nama jaallatu nama fuusisaa kun. Shariyaa eeyyamee shariyaa jala Dhala yoo shariyaa jala deemtee keessaa Isiin ni deemta. Isiin ni deemta. Mi? Dhalaan hundi takka ja'a eenyu je hundi takka. Hundi takkaa miti. Namni walumaa waladda. Aywa. Atan walumaa galaan qophiidha waa hundaaf. Qophii ati maan qophii ta'e malee. Aywa shuruudni koo seerri kee waan tokko tokko hin qabdu. Atummaan an suma harkannaan waan biraa Waan takka shuruuxa takka hin qabdu. takka qabu. Anu argannaan mi? Eeyyoo kulliyye. Akkasi gaa saniifuu akkuma beektu gaa wanni hundinuu maal siin jennu. Mucaan eessa jira biyyaaf eessa? Biyyaaf teenyuma isin. Teessa teessa naannoo keessani? Fira keessa. Saniifuu kaa waa hedduu takkaa jira waan ta'eef waan san Waan akkam waan akkam. Waan akkamiin maali haa? Inni beektaa mi daraartuu jaartii teettis waan isiin amma dura jettee haasa'u jirtu dhukkuba qabna miidiyaa kana gubbaa jira wal dhukkuba qabna. Saniifi nan nama haaree kana yoo fidee Mustafaa wajjin wal barsiisee hojjeeti yaamee isii si hojjetu. Malaan eessa galti? Malaan eessa galti silaasii? Isiin immoo asuma galti ganduma keenya kana. Ati kaa gisee takka takka Finfinnee si arganii gisee takka takka bakka hundaa mana qabdaa beektaa rabbi maashaallah. Finfinnee. Isiilee Finfinnee Amma galti. Finfinnee qubadhee bara. Amma achii gadi hin deebitu? Waan nama hin jaalatu. Na jaalatte. Ati amma siitee? Sintaan Dhalaan bareedduun akkanaa yoo naan taanee tamtu laataa qo'eera. Akkas qaba. Maali walirraa fixattanii ni hubar jidduu qilleensaan isin itti taa'u bara. Qilleensa nutti ta'e nati. Akkasii miira. Eehaa. Amma muudii irra Maal? qabaartan jechuudha. Muudii maal asirra qaban? Muudii akkanaa jira. Amma Mustafaa lala amma muudii goggogaa kana amma narra qabachuu yaadee tertila. Akkatti mana akkanuma nama barataa iyyee. Si beeyti maal si barsiire? Ati Ati baaree malee likkittiin si beeka. Amata meeqaan si hordofu jira maal? Ati raafaaroo miire. Numaata bikka sii fidan argatteeti. Bikka si bar. Jaalalaan na fidan wayiin fedhee dhufe. Tabakkannaa fidan argadheeti miti mee? Ee harkatteeti miti dhugaa isiiti wallahi nama likki likki si himuu barbaaddaati. Tabakkannaa fidan argadheeti Ee miti. harkattee miti. Yaani namni feetee bakkannaa dhufnaan marhaba. Sa. Ee hamara baay'ee qabdi. Taffeeti haa taatu bikka si dhuftee si barbaada. Ati barbaaddatee fiduu qabdi. Finfinnee irraa ka'ee. Haa Harkattee ta'e immoo. dhugaa isiiti maal laaltaarree? Maal laata? Haa maal laalta mijoo? Dhugaan sitti himu jira maal laata? Taa'ee yoo nama Kanan moo fuula xiqqaa kee kun kaa warra tiktookiiti. Fikkaa fikkaa. Lala kana tiktookii halkan gisee telefoonni nama fuulii fi hin seenta malee. Guyyaa micee bareedduu tanaan laalaniiti. Amma naa hojiitu jirta maal bareedduu? Hojiitu jirta. Didu jirtaaniir. Amma mee ati nu biraa kan iyyee naaf isii haasa'ayyee. Maal haasofte? Maa wal baranna ka seeraa wal baranna maali? Haasofte? Ha haateessu? Hojjuma haasofnaanis. Maali kophaa siin deemu maashinni? Ni deema. Moo gaafa heerumtellee na jala Ni dhufti? ta'a amma wayii wal beena ati wayii na beeka saniif isin si dhufe yaa. Sim waliin nu geettee Bilbilee mireesin? gaaf meeqa si bilbilee si irratti dhabe. Amma waliin nu geettee mireesin? Amma nu gidduu koo qabdi. Hin kaatu beeka? Ha? Nu dhageessi. Maal ministeera wal mari'achuu yaatanii? Numo Nee. mamma nu jira kophaa isaan hin beekaa miree? Hin danda'u. Kophaaf namaa hojii jiraataniif miti bara. Akka duratti nani haasa'e kaa narraa qabamte mee irra naatee oi ba irra naatee oi jedhi kaa yoo dhugaa taate amma si amana kophaa keetitti. Narraa qabamtee ani jaalalaan narraa qabamtee dhuftee ijaan as laalaa yoo kijibutu yoo kijiba taate ilaal ijji Ija laalti. Akkana laalti. Yoo dhugaa taate. Si laalti. Amma amma Hin taane. naatee jira. Faayotte maqaan kee? Eh? Ayiwaa warra eessaati? Walumaa siiti. Eessa? As. Hin fakkaatu. Warra Adaamaa kana? Hin fakkaatu. Warra Adaamaa kana Shawaadha? Lakki shawaanti. Harargeedha. Harargee. Jiraan jirutti masiiti? Asumaan jira yamma. Kulanii noo isa balbee qarree. Kulaniin geeletiya. Amma nuti hangareefu kulanii hojii kaameraa waraabuu turre. Uummata kee dubbisi. Sani jaalalli sun guutuu walumaa galaan si jaalladha jettee sunis kaameraa waraabee. A'aa kaameraa fi miti. Narraa dhugaadha. Maa waraab jira kasirraa dhugaa taate. Egaa wanni waraabeef ka daawwattoonni keetis akka arguufi. Jaartii isin qabdaami akka arkaniif malee waan biraatiif waraabne. Ati isii irraa sodaan qabdu ayyee jaraartuu. Maaliif sodaadha? Shari'aadhaami yoo isiin dirree baatee si wanni jiru dhabde an saniifin dhufe akka ati barbaadde siin jenneefin an sii dhufe saniifi daawwattoonni keetis baruu qaba jeeti. Amma Kulan akkasitti eessa wal beektanii? kulanii fi an geeleedha. Geelee Wal beekna. malee firaa miti. Firummaas numa qabna obboleeyyanis geelummaas hundanuma qabnati. Okay. Geelummaa walitti Amma ani qabdanii. kaameraa je'eetii miti dhugumaanin si jaaladha. Ammallee surprise wayii takkaan harkaa si qaba. Asis za'aan gubnu. Daawwattoota keetillee dubbisi kaameraa waraabu turre. Kumaan sin jeetti. Ayyoo basi dubbise wayyoo rakkanuma daawwattoota irra. Daawwattoota dubbistu. Har'a keessummaa jirtu na bira daawwattoota dhiisee. Paakistaanaan ni ta'a. Kabajamtoota hordoftoota kiyya har'a surprise jabduu harkana eeggataa jiru. Maayyuu isiinuu surprise an kennaa biraa dhiisi atuu kennaa kiyya. Garuu immoo Mustafaa irratti muudii qabadhee Wanni akkana akkanaa godhee waa jejjechuun akka hin jirre yoo waa'een biraatiif yaadde wanni akkanaa muudii ammumarraa yoo waan deebii takka Ani muudiif hin goone ammallee narraa dhugaadha. Yoon muudii akka godhu ta'e kaameeraa duratti hin bahu lafumatti si godhee deema ture. Wanni kaameeraa irra bahe waan dhugaati. Ani hoo keessa eessa na beekta ayyee? Ati miidiyaa irrattis beekama ta'eeraadha. Duuba miidiyaa irra nama beekamu Har'a- guutuyyuu hin jaalachuu qabani. Yaani namni Miti haa hundoo hin jaaladhe sumaan beeke beeke. Miidiyaa irra na beekta na keessa kiyya dhuftee fakkeenya natti xaggaatee. Keessaan gaaf meeqaan si dawwale hanga Itoophiyaa dhufte duraan Yaman jirta si harkachuu akka hin dandeenye beekeetiin taa'u ture. Itoophiyaa dhufnaan gis meeqaan si dawwale si harkachuu. Maqaan kee eenyu? Faaya siin himne Faayo irraanfattee. dhiifama dhiifama maqaa naa himtee jirte. Faayo faayo eenyu siin jedha eeyyee. Haassan. Faayo Hasan. Ayyee barnoota gaarii irra deebi'e ammas. Ayyee barnoota gaarii akkasii. Bakka ammallee surprise wayitiin harkaa si qaba. Asis zaan gubnu. Kennaa harkaa naa qabda amma? Kennaa harkaa si qaba. Waa dhugaadha. Mudii fi miti mire? Mudii fi miti? Ayyee Akkasii. nuun ka'i. Nuun ka'i. Asis Dhugi zaan dhugi gubnu. asii dhagee dhugi ka'i. Hin heerumne ati dura dhiifama. Hin heerumne. Laa dhugaa jedhe. Yoon heerume maaliif si barbaadde? Yoon heerume maaliif si bira godhe? Jaartiin namaa nama ni dhufsi. Hojiin kee hoo maali? Heerumanii yeroo takka takka bultiin namaa ta'uu diddee wanni ta'uu Hin heerumne. Yaa hojiin kee hoo maali? Hojiin kiyya ammaan barumsa fixuuf jira. San booda egaa hojii itti aana. Gisee barnoota fixan hojii itti aanaan. Barumsa barataarta? Barumsaan barataa jira. Ayiwaa. Warri keessan guutuun as jiranii Ee as jira. Amma warra keenya wajjillee silaa wal si barsiise na ja'a. Maaliif jennaan warri kiyya nama nagayaa taanaan namni san namuu nagayaa nama adaba qabu taanaan nama durii hin ta'in malee nama ati jaalatte nama feete fidii naan jaan sii galee. Amma warra kiyyaa wajjis waliin si barsiisa. Akka Maal jedhee dhaqa kan dura warra keessa? maal rakkoo qabana ni beekta waan ja'anii dhaqanii walumaa si barsiisa amma ati alaa kullee. Akkam jirtu? Rakkoon Qaanfattaati. Waan ati joo qabduu nan jeeba. Waan ati joo qabduu nan jeeba. Jechuun kaanillee takkatti osoo siyyuu seeraan hin baratin ka jechuun amma keenya Asitti warra amaneetiin bara amma dhufeemi. Na amantee Saniifuu dhufte? ka'ee asitti amaneetiin dhufeemi. Ati isaa ijoo qabda. Ta warra keessanii wal barateen saa mi'a irra siin deebisu laalleetu malaa Itti yaadda. jiraa mi kaa kanaaf sirrii dura wal baranna. Ayyee taate rakkoo. Kanaaf akkasii dhugi dhugi nu yaasi. Dhuge dhuge. Isaan gubnu adeemnu. Telefoona keetii.